nuti qabeen. Because namni hundinuu haati garaan haadhaa burreedha bitti. Bada siin dhalti baalagee siin deessi gaarii siin deessi. Ati Jawaar Mohammed caala Jawaar Mohammed Oromoon akkamitti gara galchaa jirtu jechuudha. Oromoodhaaf waa meeqa godhe si galee waa meeqa ta'e nama hayyoota meeqa Oromoon nama du'e hayyuu Oromoodhaaf du'e meeqa arrabsamaa jira bifti. Ati Jeneraal Waaqoo guutuu caalteeti. Ati Jaarraa Abbaa Gadaa caalteeti habibti. Goota meeqa galabaxamaa arrabsamaa jira jechuudha. Miidiyaa kanarratti nama goota Oromoof dhaabbate qabrii keessatti arrabsu. Anamaa arrabsaati ulamaayii caalteeti. Raayyaa Abbaa Mancaa Ustaaz Ibsaa akkasitti arrabsaa jira namni gara galchee jechuudha. Ati isaan caalteeti no way. As bira dhugaa walii himuun bareedu tiyya. Namni maana arrabsaa yote miidiyaa cufa. Maatii dhaggeeffannaa arrabsan miskiinummaa hootiin na arrabsan. Edaaliif naan jedhe yeroo wallaa maqaa lubbuun dhaggeeffadhu sittiin hima. Amma akka uummanni kun si arrabsu akka ifittis ilaal namni maana arrabsaa yote namni kakalee kasifaarsu kunu deebi'ee si arrabsaa. Maaliif akkana godhatti nuti si jaalachaa jirra warra nuti isii nuti anaa si jaalattu naan laaltu ati illuu si jaalattu naan arkitu aslii si jaalattu naan arkitu. Namoota siif jecha namaa wallalu jiru kana narkitu ati. Annama akkatti naaf dubbatu osoo hin qabaadde ganama galgalee gisee na bira dhaabbatu osoo akka jiraate wallahi maannan bisarbay manammaa imaslenya. Sigalee nama kana ilaaltu miti nuti lamatti lakkaawamaa hin jirru moo maalinni? Hayi nama piroofaayiliin isaa hin beekamne yoo si arrabse faarfamuu qofan barbaadaa namni tokko nan tuqin yoo jette lubbuutiyya miidiyaa cufteetuma teesseetuma taaptaabii godhu na namaaf akkasi. Ati guddataa jirta yoo namni si arrabse. Ati ol ka'aa jirta deemaa jirta laal. Quuftuu namni jedhamu guddataa jira jechuu gaafa namni sitti duule. Si beeynaanu sitti duulaa jiranii geemii qabdaa. Geemii kan kee namni si taphachiisu hedduu nama hedduu baay'isa ni taphachiisna jechaa jiru hedduutu jira. Namni si jaalata. Dahaa nutis dahaadha yoo dahummaa ta'e. Namni tujjaarri maal godhaa biyya ofiitii baha bifti biyya ofiirratti invest godhee biyya ofiirratti fooqii ijaaree biyya ofiirratti waa meeqa godha. Dahaa ልጆች ስለሆነ ነው ከባኔ biyya namaa keessa shinti beetii dhiqaa jirru habibti. Hunda rakkoo biyyaa baase kasee arrabsu way tujjaarri maal godhaa koomantii jalaa taa'ee nama arrabsaa silan. Tujjaarri dalagaa qabaa tujjaarri maallaqa invest godhaa jireenya isaa invest godhaa. Makiinaa kamiin bitaatu isa yaachisa mana kamiin jaaraatu isti yetinyaa'u ነው jee enjoy godha malee quuftu jala taa'ee maaltu barreessa habibti maakii jala taa'ee haftaamiin barreessu maaltu jira. Miskiinu maaqa xiyyaa isha alla kofa urrattu hodhisiifatee deemu koomantii jala taa'ee nama arrabsa malee haftaamiin maal godhaa nama arrabsa lubbu. Daa bisadbish ሊሰማሽ አይገባም. Because እንዳንቺው አይነት ዳ ስለሆነ ምስኪን ና አረብሴ ማን ነው godhe fiifu miskiina anis miskiinaaf miskiinni waan takka waliin godhu aslan. Kanaafuu sammuu keetii kana himuu qabdaati jabduu sanuu intala Oromoo keessaa intala Wallaggaatati. Oromoo keessaa bikkitti dhalattee Wallagga sanu. Habibti warra diina ofirraa qolatu. Warra isatti ni boona garuu galatoom garuu dhakaatti fakkaatu habibti. Qawween Wallagga keessatti dhakaadha jechuudha. Dhakaa namni akkuma qabee namarratti darbu jechuudha. So የጥይት ዘንግ ነሽ ወኑማ አስረት የሰው ቦቹፍ እንጅርቱ ሀቢብቲ ትያ ከነቦደ ጀባዱ ወላሂ ነምኒ ከነቦደ ኢሉንስ ዱፌ ዲስ ነምኒ ሲንጆው እንጅሩ ከነቦደ ቢኮዝ ዲሱ ቀብዳ ጌሚ ከ በይሲፈዱ ጌሚ ከ ሲያታ በቺሳን ቁፍቱ አከነን ተይ ከነ ጫላ ዋኒ ሲን ሙንጅሩ ያበለቲ ትያ አዋን ሲጃለ ዱፍ ቃቀመለ አንገስቲ ነመረ ዴሜን እዩ ወላሂ ወቢላሂ አከሲ ገለቱ ሚያቦ ዱቢነ ዱማት ከፋረት ፊያኒ Tutto sì, una raga nelle rafida wala. Ati na mol guddata jiru. Namni si jala dhaabate Oromoon ani dhufa mana kee. Osoo namni si tuqe anuu sirra lola hin beekan nama lagi nama miskiina irratti lola. Komentii isaanii ilaala. Komentii takka malee namni kumni lama jiraate guutuun isaa support si godha si deeggara. Kanarra maal barbaadda kan nama hin beekne tokkochi dhufee quuftu yoo tuqe. Ati booyu qabda maanu ka sibira dhaabannee si qarqaaru kun sibira dhaabannee aadaan sibira sappoorti goonu maan nu goota mi fakkeenyaaf maatii maal goota anaa maal goota Oromoo jala jiru kana maal goota Oromoo waan taateef sibira dhaabbatee rakkoo keessa turta rakkoo faamilii qabda mucayyoon tun xiqqoodhaa jedhee namni martuu sibira dhaabbata kan nama kanneen laaluu qabdaa barata
Igala masingal nama ol guddata roba Umar kita godhatu hin qabdu asirratti. Qalbiillee ni qabda smartiidha. Asumara dhuftee waan argite godhatu osoo hin ta'in ufii keetii nama of kabachiisa. Akka itti deemtu, akka itti haasoytu, waan godhattu. Kanneen maraa sirreeffattee nama si arrabsu akka nama hin argine ilaaltee bira tarta malee waliin teettee akkanuma deebii gad deebisaa yoo oolte namni hin arrabsamne hin jira. Ani waggaa meeqa arrabsama maatiin jawaari arrabsama jaalmaroo namummaan ishee hin qeeysi namni hin arrabsamne hin jira. TikTokii sooshaal miidiyaa gubbatti nan tuqinaa an tuqamuu hin qabu yoo jette akkuma maatiin siin jette cufattee deemuu qabda. An dhugaa siin jedha namni si gorsu illee hin jiru kana booda. Fakkeenyaaf namatti daa'ima. Bara yeroo hundi akka jaalladhu bichitiitti maabar isuma keessa baanii dhufanii. Ayyee himte ati takkatti akka jaalattutti himte. Oromoon kun guutuun isaa garagara namni marti tokkoo miti marti isaatu akka takka yaadu. Nama kuma sadii dhibba lama keessa namni dhibba lama yoo si jibbe maas si godha. Oromummaa si kenna moo sirraa mulqa moo si jiraachisa. Warra eeyyala jiru keessa nama takkaa lamaaf jettee gabbaatee nama qaraa meeqa keessa tarte billawaa na qabanii jettee rakkoo meeqa keessa tarte amma eega guddattee namni si jala taa'ee taaptaap si godhee sheer si godhee kooppiliinki si godhee si jala taa'ee Oromoo si jala jiru kun maali ka si jala waan si jaalatu si bira taa'aa. Illuu kanallee jabaliif fooloon isii gaafa akkasitti dura rakkoo keessa seentu meeqa ture har'a meeqa ture jeen osoo namni jaalatuu baate 50 qabdi ture har'a 200 qabdi osoo namni jaalatuu baate namni fooloo maaliif godheree. Kana jedhaa bar eenyutti TikTokii biraa birante guyyaa lama. 50 qabdi ture wallahi gaafa na bira dhuftu. Namni hedduu jaalate wallahi namni akkasii jaalatamaa yeroo gabaabaa keessa harkatti hin jiru haqa walii himna wallahi laaziim. Ani itti meera maagi itti TikTokii wayii barate guyyaa lama moo sadii afur keessatti 20 wayii galteetti amma beeku 50 galuu hin dhabdu. Kanarra maal goota mee feemasii gabbaasiitii feemasii mugurdaa kana haa galu warri si dura jiru guyyaa lama sadiitti 30 argamsiisu meen argamsiisu hin jiru. Namni fooloo nama hin godhamu. Jaalala kanarra maal barbaadda kabajaa kanarra maal barbaadda. Jala ta'anii quuftu yoo jedhan olii gad deemanii nuyi kunoo maakiyyuu qaraanuma galatoonfatanii nu jaalatanii Oromoo sababa keetiinuu nama meeqa nu galatoonfatanii waan si jaalataniif galatoomii jedhan. Galama singal kan fakkeenya wayitan dhufu eluu kabajisiin jedha waan ani sappoorti si goonu si bira dhaabbannu kabajii siin jedha bira qajeelaan dubbadhuu siin jedhan malee waan jibbaa keetiif miti yookaan jaalatanii jibbanii osoo hin taane waan si jaalataniif waan si bira dhaabbannee sagalee si ta'aa jirru. Asirra baatee uummati xiqqoo booddee haala amma deemtu kana ani si himaa sirreeffadhu. Guddataa jirta fuuloo kanaa ol guddachuu dandeetta miliyoona seenuu dandeetta Oromoo sagalee ta'uu dandeetta nama akka keetiitti sagalee ta'uu dandeetta waa meeqa godhuu dandeetta waa beeksisuu dandeetta waa hojjechuu dandeetta. Rabsinaa jedhaani. Dhagayi mee na jalaa dhagayi. Kanaafuu akka deemtu kana sirreeffadhu abbaan fedhe waa yoo haasiin jedhe gabbaatee wanni ati akkanatti mammaramtee fuula guurteettu akkuma duraanitti taphadhu. Dhiisi waan nama arrabsu nama keessa jiru kana keessa. Kun jibbeetii miti namni ajandaaf waasiin jedha akkuma kun yoo komentii barreessaa oolan kun 70 jedhanii bakka wayiitti barreessa namni akkasuma warri komentii nama si jibbeetii miti kama si jaalatu kana waasiin jedha ati amma haala amma deemtu kanaan wallaahi of arrabsiiftaan dhuguma siimaan akka obboleessa guddaa TikTok irra ture maakii illee hin beeku haala amma deemu kanatti hin deebiin yoo rakkoo qabaate sitti himna siin dura maakii bilbilii maakii dubbisaadha baatee dubbisa na dubbisa rakkinna bakka jirtu yoo qabaatte rakkinna wayii yoo qabaatte nu bilbili nu dubbisi kun Oromoon biraallee asirra jiru guutee jira akka amma deemtu kanarra jijjiiramii ol guddataa harta itti fufi maagi. Laali quuftu ani takkaa jechuudhaan ani laal shanyii gootaati si galee wallaahi dhugaan si hima onneen tiyya onneestiin fakkaatiin gaafa namni narra duulu gabbee yaaboo na arrabsinaa rabbii hosa sodaadhaa jee hin beeku jechuudha. Andaan gisee na arrabsitan bareedaan deemaa jira. Natti muddaa dantaa keessanii jaan irraan kaa'inne jechuudha. Si galee namni hedduun nama jalaa callisuu qiyyatti na dinqisiifata waan biraa waan Oromoof sagalee ta'e malee san qofa osoo hin ta'in nama jalaa bakka akkamitti dandeessee callisti. Ati bar nama koomentii jalaa miti aan viidiyoon irra hojjetanii mana irratti bananii viidiyoon aan hin qabne Google keessaa fidanii wanti isii bee jinni isii bee jaanii. Wanta miidiyaa kana gubbarratti nangoone ondaam Oromoo keessaa TikTokiin namni akka kiyya jalaa gubate hin jiru miileenaan 700,800 na jalaa gubate namummaan Oromoo walitti gurmaahee jechuun TikTokiin irratti gube
Garuu an Oromoo hin jibbine because Oromoo keessa baalageen ni jirti gaariin hin jirti jee waan furadheef malee ammallee Oromoo irraa abdii muran Oromoo naarrabse jee Oromoo hin jibbine Oromoo naarrabse jee Oromoof sagalee ta'uu hin dhaabne Oromoo naarrabse jee ganda habashatti hin gorre Oromoo naarrabse jee akkaataa kiyyarraa hin gorre akkuma kaleessa deemutti hin deema jechuudha. Istiin ammallee naarrabsa rakkoon hin jiruan. So akkana ta'uu qabdaati. Sigalee ganaa namni si arrabsa gisee guddataa jirtu si arrabsa lubbuu biiftuu dheengadda kun arrabsanii miidiyaa irraa baddee boochee hoottu jee anaatu of duuba deebisee rakkoon hin jiru hoottu arrabsamuun numa jirti jeeni jechuudha. Maybe kana caala ganaa mana namni sitti banuu danda'a. Sitti bananii tiktaakii irratti namni mana banatee quuftuun akkana gootee quuftuun akkasi gootee waan ati hin qabne hunda sirra kaa'uu danda'an. Gizee sana ta'uuf ajjeestaa. Ifin ajjeesee itti agabbaatee gizee akkas godhan. Waan booda dhufuun si himuu jira bar. Gizee sana amma nan akkam gootame. Ni quuftuuti yaa lubbu. Isaan innaa namni tun heddu keessaan dhufanii namatti barreessan. Waan hin taane namaan jedhu. Bulookiin maaliif uumame? Maal ammaa na arrabsan isaan. Bulookii gootara keessaan dhufanii keessaan miti warri sagalee nu qabeen arrabsu jira ka fooloo irraan xiqqaate akkana yoon si arkee ni laaltaa minishaanii si tumsiisaa kanaan jawfaatu jira yoo ati qilxib shin kaalaalkush warra naan jawu jira fuudheetiin buloo godhaan yaanta qilxib no misabbaru inshaallah ani inni qilxibii na cabsu ammaan nyaadhee guddadhee inni maal nyaatee guddate kana cabsuuf jeetiin buloo godha jechuu gaafa ola garree anuu ana jee sigalee kaar kan alatti na dhufe firraa dhorkee jechuu ka miidiyaan natti deeme immoo buloo godha. Ati Oromoo miti faannaan jedhan yeroo baay'ee. Micoota na ijoollummaa itti jira wallaahi laasima. Wallaahi ati Oromoo miti naan jedhan. Yani naadeenii tinnishi yani birraa birroo dhagee wallaahi ati ijoollummaa si jira lubbuuti yaa dhagee rakkoo hin jiru ati Oromoo miti isaan Oromoo siraa fudhata Oromummaa dhiisi bakka ishii qoftu. Namni gisee akkana ta'u daranuu isii aarsuufaaf arrabsan uummanni keenya ni beektanii waan takka waan namni dhiisi jeen kanarratti irratti goggogu fedha. Namni waan ati hin feene tokko jala deema laal namni waan ati dhiiste yoo ati dhiiste gan si dhiisan yoo ati hin dhiisne daranuutu ajandaa bantaa fiti yaa quftuti akkana hin jeen ati Oromoollee Oromoodha laalati. Sigalee fuulli keetu Oromoo ta'uu ni beeksisa bar. የፊትሽ አቀማመጥ ራሱ ኦሮሞ መሆኑን እኮ ይናገራል። የአይንሽ መውጣት የከንፈርሽ የአቀማመጥሽ ያነጋገርሽ ዋሜቅ ሀቢብቲ ኦሮሞ ተው ሰኑላል ኦሮሞ አባ ብያ ተው ወንጌኒ ቤሲስታ አካታ ዲቴሴራ ቤሲስታ አካታ ዲቴሴራ ቤሲስቴኒ ናት namni oromoo ta'ee akkas miti bar inna isin biraazil jedhan inna isin deemtanii haa ta'u viidiyoo ofarratti keessaan na arrabsan. Buloo godhi bakka ati buloo godhi quftu amma dhagaye dhugaa walii himnaami ati amma fooloon kan kee ganaa miiliyoona seenta sigalee ganaa guddattee laal Oromoon tun quftuu teenya bareedduu teenya jaanii akka meeqaas jaalata amma as keessatti meeqaas jaalatu jira wallahi sinta sau nama hedduus jaalata si jaalannaanu fooloo tante baatii takka keessatti bar 200 seente bar soo namni 200 bar ka waggaa seenaa bar waggatti seenaa bar 200 namni waggattuu kan seenne jira kanama arrabsee 200 harkanne dirqii meeqaan harkatu jira sigalee jaalalaan uummatti ati amma si jaalannaanu fooloo sii godhan osoo si jaalatu baatan 50 sanumaan teessee jechuun kuma qabdu sanii ati kanarrattuu baruu qabdalaal nama 3,400 taa'ee silaalu jiru kuni fedhu illuu jalaanaa dhufuu fedhu na jalaanaa dhufuu fedhus jalaanaa dhufu si jaalannaanu ta'an jechuu osoo sin jaalatiin maal godhanii ta'anii deemanii waa godhaan jirtu nama arrabsaa hin jirru ajandaa wayiitu hin jiru maaliif ta'an jettaayyee namni kun naa deebisimee maaliif taarree namni yoo si jaalatu baate isaan innis hin deemtan na arrabsuuf. Giseen nuti deemne si arrabsanii? Wallahi komentii isaanii 70 fa'i bitti isaaniitu mee si arrabsan manatti minishaadhaan poolisiin qabsiisa ayya akkam goota hin qabsiisna illoo akkametta illoo hin qabsiisna ayyee hunda isiitu taargaa irra laxafnee karshallee galchina. Yaa milishaa tiktokii uumnee akkasitti sirraa'ee nama akkam goonarese? Akkam goonaree akkas goonaayee giseen nuti deemne lee si xubbata. Haayee akkam jette amma akkanatti wal taane?
Rakkoo miti garuu ana ayyummaa kootiin nan arrabsina. Ittiin hin qoraan. Ay qoftu. Hundi yeesaa bar qoftu yee bar. Hundi amma qiixuun exaala dahan comment miጽፈው ሲጀመር namni comment jaaree maamudhaa comment barreessame. Nama suudii dhufee hiyyeessa ta'e sibicha argine faannaan jedhan. Viidiyoon irratti dalagan akkas jedhanii. Wallahi hundi isiitu hiyyeessa hin gijiban. Hundi isiitu wanti hundi nu anama anu hiyyeessa la የጣለልኝ ድሃ እልም ያልኩኝ ድሃ ሰው የማያቅልኝ ፈጣሪ ብቻ የሚያቅልኝ ድሃ ነኝ እኔ ራሱ ኡፈተ ከሰዶ ይፈዴ ዲማማኔ ሀቢብቲ ሩባን ስቲ ማመነምኔ አለቀበኛ ነሳገር እንደኔ መላጣ ድሃ የለም ዱጋን ስቲ ማበር ዱጋ በራን ዱጋን ሲማ ሶ አቲ uste warra commenti jajjabeese waa barreessu kana jara deemtee fi wanti godhi yaa obboleetii ko fataa jee bakka aagaa kana caala maal siimname Galatooma. Ayyee qoftu. Jawaadho. kana booda kan namni oluma deemnee oluma sigorsaa oleen namni nutti qofla sigale namni nu maal tanneen jee nutti qofla wallahi kana booda ofirraa dhiisu waan takkallee namni kana booda si taazzaba wallahi namni qoftu boo'ichaa sinjaa akka fatiyaa boo'ichaa jaanii maqaa isii madditti idaanii san itti si idaanatillee fatiyaan amma gizee hunda waanuma boochuu fi haadha boo'ichaa fatiyaa tamena fatiyaa boochu san jaanii irra maxxansa laaq atis akkasii maxxansan amma biiftuun takkallee itti maxxansuu deemanii yoo dhiiste jee gizee meeqattiime ijoollee maakiin waa boochinaan jaanu anuu qaanfadhee bar nama keessatti taanis achii boochituunis asii ara ba'aallaa namni na jajee ani waan boo'ichaa inuman qabu si jammar an boo'ee Isaan bara ofumaa nama rabsanii kaanii namni xiqqoo aaree boo'uu jammaru. Ani jara rabsuurra boo'uu filadhee boonyaa. Adiitti hangaafa boo'uu barbaade wallahi gaccufadheen boo'a malee. Koomenti isaanii. Imimmaan kiyyan garsiisu akkam imimmaan kiyyan garsiisu asirra taa'ee yoo akka tasaa miira keessa feeseenee osoo dubbatu jiru imimmaan natti bu'ee achumaan cufadhee baala ayiviirraa. Sigalee akkas ta'uu qabda. Ofiinaa tuqanii kaanii namni boommoo dhufanii isinitti himan. Kana caala amma atis dubbii teenyarran darbine haya jeetiti dhiiseetin jira kana booda jee malee ammas gaa osuma sii himnu deebistee akkana na godhan hin jeeyin bakka dhiisi. An amma osoon taa'u jiru arrabuma takka harkaan jiru bar. Inna kana bari isaan dhiisan. Maagii amma. Inna si deemtan jammaran wallahi isin lukochi fuutan inna si jammaran. Tiktookii kanarra ni taa'aa miti. Wallahi mucayyoon tun carroomtu uummanni Oromoo sagalee qajeelaan ta'eefi jala deemee agarraatti illee sababa isii namaan ijoollee laayif irra kan ta'e godhaa jiru. Sababa isii bara. Namni hin beekne meeqa dhufee sappoorti godhee meeqa hin beekne diyaaspooraan. Namni martuu mararamee jechuusi. Ati Oromoon hedduu sappoorti godhe asirra nama meeqa hin beekti kun homaa kin abbaa kanaa namni namaan jedhu hin jiru. Dhugaasii maal? Qarqaarsumaa yoo ati fidde dantaatee ati siin jala namni amma soka biraaf boru fidde. Waraqaa kee tolfatta yoo hin geenyew rabbii jira jettee hojii keessa hojjettee irratti waan Oromoon si kan isan qabattee irratti idaattee hojjetta saa firii taatetti laayivii kan kee hojjetta tiktaakii kan kee daleeyda akkasitti feetiyoo suuqii banattees yoo biyya biraa biyya galtee Duubaay deemtee waa hojjetu barbaaddees akkasitti jijjiiramte jechuudha. Sigaleemi ለውጥ ላይ ነው ማሰብ ያለብሽ akkamitti jijjiirama akkamitti bika guddaa ga'uu qaba akkamitti hojii akkamitti biizinasa akkamitti keessa seenuu qaba malee kalaaluu qabdu kamtu na arrabsee kamtu na dhiisee miti akkamitti booru gaafaati bika guddaa geesse namni amma kadhattuu jeesse arrabsu kuni booru gargaarsaaf sitti dhufuu danda'a biifti attaaqim booru deebi'ee si faarsuu danda'a gaafaati guddatteetti sigala meeqa agarre kanu arrabsee gaafoo harkanu haay maakii haay maal kanu je meeqa agarre nuti illee sigale tattaazzabiyallash ni taazzabda gaafa sanatu maakii maal naan jettee je maakii maal naan jettee je qabadhu ati sigale ati nama si arrabsuuf ka wantis je hunda sammuu keetitti laalituma sammuu keetitti osoo hin ta'in ijaan laalituma dhiisi
sammuu keetitti biizinasa hojjetu irratti dalagi. Kana caala wanti siin jennu hin qabnu taphadhuu wala garraa keessaan naa barreessii naa sagalee haa akkuma duraanitti waan barbaaddu yoo jiraatte illuutti himadhu. Anatti himadhu haadha faaxeen jirti hundatti himadhu nuti waan dandeenyu si qarqaarra. Darfira baay'ee qabda. Gizee akkana rakkataa meeqaatu illuu harkatuu dadhabee jechuudha. Amma fakkeenyaaf nuti beekuu haa baannu malee nutis arkuu haa baannu malee kaama nuti barreessanii silkii isaanii arkuu dadhabne meeqaatu jira. Wallahi dhugaan sitti hima. Nuti tuffannee osoo hin ta'in arkuu dhabuu jira. Barcarraa walirra bu'uu gastii ergatanii gastii nu bira seenanii rakkoo isaanii himatuu dhabuu meeqaatu jira. Akka Oromootti himnuuf meeqaatu jira. Rakkoo meeqa keessa kan jiru meeqaatu jira bifti. Wallahi laazim sagaleen kee akka dhageeffamuun keetu carraa qabeessaati. Kanaafuu fataa jayi ijoollee seensiiti yoo dannastee dannasii shubbisi yoo geemii taphatte geemii taphadhu akkas nagaan turii illuu nagaatti. Galatoomii yoo balleessa dhiifama ishii. Kana booda gorsa. Aye, nagaatti tura. ماشي أما تتقبوت ما شاء الله الربا رفار تاغرو I think الربا رافع نيبا الربا كان استنقابون Sama na arrabsan. Wallahi sintutu na arrabsan. أما بريت رواية كنا Dhiifama yoo isinitti balleessi wallahi. وانما أكنا نقول أني أكنا وأنا لقوم برباد Waa'ee irratti kan hin dhaggeeffadhu waan natti inni mini illee dubbatiniiti nyaata nyaadheeffataa godhaanii jedhee buna buufadhee as kaadhee arraba jammaranii numan dhufu. Bunichis hin qabbanaa nyaatichis hin qabbanaa. amma kan Nyaadhu. Iluu fooloo godhaanii gaas kuma 500 keekii mana kootti muramaa gaafa san. amma dhiisiitii kan nyaata Gaas fooloo kuma 500 keekii mana kootti muramaa jechuudha. murama rakkoon qabu keekii rakkinnan qabuuti deemii nyaadhamu. Kalas amma hin beelofne kanas darbeera. Si cufee? Iluu fooloo toshaanii gaas hundi keessan. Fooloo godhaanii fooloo. Kuma 500 keekan murama mana kootti gaafa. Anallee kuma 300 fi oromoo. Ifama shiyoo isinitti balleessa. Isin jaalladha ishee. Mucayyoon tun rakkoo faamilii illee qabdi biyyaa faamilii rakkoo faamilii qabdi kinaani komentiin dhiisaan uma badaa yoo warri uma gaarii barreessaa yoo jaalanne dhiisa